Dhaloota diiniin bareechuuf beekumsaan qabsiiftee nuura, ifni si keessa tamsa'ee ni ifa fuula namurra. Daandii milkiidhaan argatan nama oftee qaxxaamuraan. Jabaadhu leenjisii lammii, gaaddiisa Markazul Burhaan. Jabaadhu leenjisii lammii, gaaddiisa Markazul Burhaan. Dhaloota diiniin bareechuuf beekumsaan qabsiiftee nuura, ifni si keessa tamsa'ee ni ifa fuula namurra. Daandii milkiidhaan argatan nama oftee qaxxaamuraan. Jabaadhu leenjisii lammii, gaaddiisa Markazul Burhaan. Jabaadhu leenjisii lammii, gaaddiisa Markazul Burhaan. Bismika yaa Rabbii gaarii, maqaa keetiin jalqabneerra. Dursaa maqaa kee faarfannaa, caalchifannee waa hundarra. Waa hundaaf alhamdulillah, tola keetiin geenye har'a. Balbala rahmataa keetii ammallee nu bani karra. Silaahu waan biraan qabnu, gargaarsa barbaannaa sirra. Deemsaa sirrii nu qajeelchi, ati nu kaa'i karaarra. Akka haqaan wal gattamte namninis waa baru irra. Ati irraan na gargaari yaa Ilaahi qohadara. Ati irraan na gargaari yaa Ilaahi qohadara. Rabbiin nu erge nabiyyi haalli isaa gaarii akkaanii, nagaayaaf rahmata Rabbii irra buunaa baay'inaanii. Moodeela itti hidhanne irra guddifnu ilmaanii, kan Rabbiin fiile ergatee hidhannoon teenyaas isaanii. Har'aa gammachuudha guyyaa nayba huruufaarra jirra. Imalli eegaltan kalee qabachuun daandii diriira. Har'a isin gahee eeybaan gammachuuf seentan hiriira. Kongiira baagatti geessan nuuf jajjabaadha abshira. Kongiira baagatti geessan nuuf jajjabaadha abshira. Dhaloota diiniin bareechuuf beekumsaan qabsiiftee nuura, ifni si keessa tamsa'ee ni ifa fuula namurra. Daandii milkiidhaan argatan nama oftee qaxxaamuraan. Jabaadhu leenjisii lammii, gaaddiisa Markazul Burhaan. Jabaadhu leenjisii lammii, gaaddiisa Markazul Burhaan. Barnoota diin barachuudhaan qaroominni nu argama. Quraanaaf hadiisa beekuun qalbiitu ittiin gorfama. Barachuun waa hunda caalaa, tanaaf akkaan barbaadama. Dhiiraaf dhalaa osoo hin jenne hundaanuu itti yaadama. Ijoolleen Markazul Burhaan akkam nu jirtan? Shama bu'aa lafaatii fi harkuun geessan guyyaa eebbifama. Huruufaan eebbifamtanii ganaallee fuuldura deema. Kun tarkaanfii jalqabaatii malee akkan seenee dhuma. Bagaa itti gammaddanii yaadni keessan gahee galma. Isiniif haa godhuu Rabbiin kan ittiin argattan caalma. Isiniif haa kennuu Rabbiin carraa milkii biyya lama. Borullee itti milkaawaa, jannatatti badhaafama. Borullee itti milkaawaa, jannatatti badhaafama. Gaaddiisa Markazul Burhaan, buutaa toltuu maddisiiftu, muraadin Rabbi leenjifte injifannoo argamsiiftu, muslimtoota diin dagatte barsiifte tan yaadachiiftu, caayaatiin dhaalotaan geessee funyoo hin cinne qabsiiftu, tanti keenya wallaalarraa gaachena taate fi eeydu, hurree fi gooloo wallaalaa tanirraa saayitu. gaaddidu. Markaza koo galatoomii nuti si jaalannaa hedduu. Raabsitee barnoota gaarii har'as boruufis fayyadu. Nama barachuuf as dhufe yaacaayaa barnoota qoddu. Namni diinas keessa barra yoomillee karaarraan badu. Har'a guyyaa barattoonni hurufa fiite gammadu. Firii oomisha markazaa ijaan agarre nu hunduu. Firii oomisha markazaa ijaan agarre nu hunduu. Ustaaza diin barsiisuudhaaf dhibbaatee itti yaaddawe. Barsiisuuf haala mijeesse yeroo kenneefi qophaa'e. Warra as keessa baratuuf siitu abbaa gaarii tahee. Ilmaan kun sirraa baratee sababa keetiin as gahee. Tattaaffii teetiin baratee waan dheeboteef dheebuu bahee. Siitu itti agarsiise karaa milkii faana dhaheen. Obsaan suutuma gorfachaa bal'oof rakkoodhaas dandahee. Arra bu'aa gaarii buuftee barattoonni kee milkaa'ee. Dirrabbii barsiisuuf kaatee if qabdee rabbumaaf jecha quraana rabbii qulqulluu barsiisuuf jirta diracha. Ustaaz Sabiir Ahmad Jazaa kee ibsuuf niin dhabee jecha. Ustaaz Obsaa Ahmad Jazaa kee ibsuuf niin dhabee jecha. Rabbummaan kee si jaalate mindaa si faagalchuu dachaan. Rabbummaan kee si jaalate mindaa si faagalchuu dachaan. Rabbummaan kee si jaalate mindaa si faagalchuu dachaan. Congratulations jenna barattoonni diin hundumti toltee haa bareeddu diiniin jalqabni keessaniif dhumti. Diin jabeessaa fuuldurallee jiruun teessan hoggaas tolti. Obbolummaa diin jabeessaa cimsadhamee wal jidduutti. Riqichoota caayaa ilmii eeydoota markazul burhaan tokkummaa humna goradhaa isinii caayaaf zabanyaan amiirraniif qoreewwanii keessantu isiniin baanaa jaarmaya markazaa cimsee isinitu taheef humna eega ustaaza markazaaf isintu taheef cimina sirrii wal quba qabaadhaa gamtaan dhaabbadhaa wal cina olmaya amma duraatiif hedduu sin galatoonfannaa fuulduraaf insha allahu wal garra rabbiin nun feenaan fuulduraaf insha allahu wal garra rabbiin nun feenaan dhaloota diiniin bareechuuf beekumsaan qabsiiftee nuura ifni si keessa tamsa'ee ni ifa fuula namurra daandii milkiidhaan argatan nama oftee qaxxaamuraan jabaadhu leenjisii lammii gaaddiisa markazul burhaan jabaadhu leenjisii lammii gaaddiisa markazul burhaan.